Qabxiin sadaffaa tokkoffaa jalatti jirtu egaa moo khawaarija. Khawaarijaa kalooytaanis tanuma. Imaamanniniis kanuma. Namni khawaarijaan harayaaf hin jiru. Khawaarijaan aduwwii mootummaati. Aduwwii islaamaatiis. Amma mana kana yoo arma hulaa tana dura dhaabbatte salaam aleekum hin jettu. Kaafira wal geehumu nuun jetti. Dhageessee kaafira wal gehe nuun jetti. Kafrunoo atummaan ummanni armana jiru kun hundi kaafiraa jechuudhaaf namni kafrunoo eessa jira? Mootummaa wajjin jiranii jedhan. Namni immoo mootummaa jala galee halkanii guyyaa jala galee hujii isaanii harka mataarra kaayyate isaan malee hin jiru. Ogguu keenyaa yoo mootummaa wajji jiraanne nu kafarsiifti. Ogguu isaanii immoo ni amansiifti. Waan akkanaa namaan ja'a. Karaa keessan kana min asirraa ilaa cinassan ijoollee haadha abbaan nikaan qaban jettuu jira. Nu nikaa dhaba horomne ka jettuu jira. Haadha abbaan keenya kaafira ka ju'uu jira. Du'an karratti hin sagannee jira. Irraan kaayemoo ni jira. Karaa mudhii kana hin jiru. Karaa daawwee kana hin jiru. Karaa jirimee kana hin jiru. Asuu ganda kana numa hin jiru. Ilmaan keenya huma jettaniin ka. Ni jira lakki. Abaluu hin jaaba. Ummanni Khawaarijaa alaa khatar sodaa jabduurra jira. Biyyaaf jechuu kiyya. Amantiifis, diiniifis, ummataafis. Achi dachiirra jiru kun hundinuu kaafiraa jedha. Intala tee immoo ni fuudha. Akkitti fuudhu abbaan kee kaafira jechuu qabsiisee abbaan kiyya kaafira jettee isa galti. Abbaan sun nikaan godhuuf. Ifiif nikaa godhata. Wallaahi billaahi tallaahi ummanni kuma dachiirra jiruun kaafiraan. Islaam.